akkam jirtu nagaa keessanii har'as viidiyoo haaraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo keenya har'aatiin immoo Itoophiyaa keessa teessanii VPN osoo fayyadamiin lakkoofsa biyya alaa osoo fayyadamiin fi itoo telegiraamii keessaan bahin akkamitti akka chaat GPT fayyadamtan wal faana ilaallachuudha. Akkuma beekamu chaat GPT'n dhaabbata OpenAI'tiin hojiirra oolus garuu biyya keenya keessatti firii akkasii yookaan hojiirra oolaa kan hin jirredha. Namoonni tokko tokko VPN fi lakkoofsa biyya alaa fayyadamuun illee fayyadamaa jiru. Garuu kun baay'ee rakkisaa waan ta'eef karaa salphaan argachuu dandeessan viidiyoo kanarratti walii wajjin ilaallachuudha. Kanaaf jalqabaa kaasaa hanga xumuraatti ni faana tura. Viidiyoo kana jalqabuu keessanii tura laayik gootanii yoo jalqabdan gaarii ta'a jechuudha. Kallattiin viidiyoo keenyatti adeemu. Kanaaf jalqabaa akkuma agartan telegiraam galdee bakka sarch jedhu kanatti gaammii miidiyaa jennee sarchi kana jechuudha. Gaammii miidiyaa bootii kana sarchi kana jechuudha. Bootii ofiishaalii YouTube chaanalii gaammii miidiyaa waan ta'eef bootii kana fayyadamuu dandeessa jechuudha. Kallattiiwwan teekinooloojii kan jedhu qabxuuna. Telegiraam kan jedhu beest telegiraam boot. Kana booddee gosoota bootii telegiraamii isinitti dhufan keessaa nuun kan barbaanne artificial intelligence waan ta'eef artificial intelligence kan jedhutu kun jechuudha. Kanaaf as keessaa chaat GPT-4 kan jedhu kana xuuna jechuudha. Akka argatan bootiin kun kana fakkaata. Yeroo istaart gootan kana isin dhufa jechuudha. Amma VPN isaan fayyadamiin lakkoofsa biyya alaa isaan fayyadamiin yookaan imeelii biyya alaa isaan fayyadamiin chaat GPT access gochuu dandeessu jechuudha. Gaaffii barbaaddan akkasitti gaafachuu dandeessu. Fakkeenyaaf gaaffii barbaaddan gaafattu akkuma argatan jalqaba irratti isin deebisa jechuudha. Dafee isin deebisa jechuudha. Yoo ifni yoo koodii illee barbaaddan uumaan barbaaddan gaafachuu dandeessa jechuudha. Fakkeenyaaf weebsaayitii tokko akkanaaf hojjetu yoon barbaade poortfoolio weebsaayit akka argatan kun create me a portfolio website with HTML, CSS and JavaScript jedheera. Akka hojjetu wal faana ilaallachuudha. Yaadaa jira waan ta'eef xinnoo eeguu qabna. Yeroo koodiiwwan adda addaa gaafatan xinnoo isin jalaa turuu danda'a. Hangasitti isinis viidiyoo kana laayik gochuu hin dagatiina. Akkuma argatan erga haaraa naaf gala jira jechuudha. Steppii isaa faana na hojjechaa jira jechuudha. Akkuma argatan koodii CSS kunuuti. Koodiin CSS isaa kunuudha. Yoo barbaaddan tokko tokkoon gaafachuu dandeessa jechuudha. HTML code jechuunii tokko tokkoon gaafachuu dandeessu. Amma sa'aatiif jecha viidiyoo kana asumaarratti hin xumuraa. YouTube channel kan subscribe gootanii viidiyoowwan akkasii barsiisaan fi bashannansiisaan hedduu argachuu waan dandeessaniif YouTube channel kana subscribe gochuu hin dagatiina. Viidiyoo kana laayik godhaa. Galatoomas.